Hogguu jaarsa Naam, kiyya naam, jennu naam. afaan Dhugaa keeti. ana amala kiyyarraa waan inni jibbuun qaba. Jaarsa kiyyaa mitiititi waan abbaa feetee ta'e. Na dhageessaa? Jaarsa kiyyaa mitiiti waan feete ta'e afaan kan kee gorora kan galgala gororaan bulte natti as hin deemin. Osoo si jijjiirraa keenya. Gorora si tajaajila kanaani beebii tiyya si jaallatte hin jiru wanni akkasii. Namni tokko hogguu sun gochuu deema. Kati dijjee kati dijjee afaan isheen jira. Namni tokko hogguu afaan si dhungachuu deema. Laala. Innaamu. Darbadhaa waan isin garsiisa. Barnoota beekaa. Ni beeynaa miti. Ni beeynaa miti. Baru waan isin yaadatu dhaggeeffadhu mi garseen. Mi garseen dhaggeeffadhu. Laal. Kun amma kamii ni beektani? Wal barsiifna. Kan screenshot illee irraa kaafadha. Temporary. Ilkee keessan yoo ilkee keessan hin riganne or you wanna brush temporary screenshot everywhere. Boorsaa kan kee keessa kaayyateeti if jalaa deemte jechuudha. Si galtee? Dhugaadha kun. Bobaan kun bobaa kana bareedduu tiyya sun hin dabarin hin dabarin daqiiqa callatti tidii fi addee tiyya. Nun qaanyeessin kaa nun qaanyeessin dhalaan murtee Gadis dhalaa kanaa dhigijjiin. yootiin Gadis murtee nun dhigijjiin. qaanyeessin. Gadis Wallaahi. gadis gubbaa bichaa mi gadis Nun qaanyeessin gadis. dibit. Dibi dibi wallaahi Achi nun gadis qaanyeessin dibi. yaa bareeddii. Gadis. Jaarsi kan kee waa sirra Yaa efa barbaadanne fardiin gadi sagaraa daa'u. kara sagaraa dura ce'e kara sagaraa ce'e intalli kara Fardiin gadi sagaraa daa'u. waa sirra barbaadaami. Jaarsa kiyya jettee akkana balteetuma akkana haffa goote dura hin taa'in. Wayii sirra barbaaddataa dhufee Maaliif gadiin san jii kara gadiin sagaraa san deemu. beetee zaa Seeqa 24 jiini uduwadhu jiiniin dhabamu irraa. no uduwadhu waayii sirra barbaadaami orsi dhungatee si maramuu barbaadaa miti jaarsa kiyya akka fedhee wajjin jee afaan itti banan jii habiibtii no hin ta'u karaa sagaraa caayilaan no mara oggumee qoduwattu illee qoduwadhu hin ta'u nu qaanyeessin nu qaanyeessin rifeensa kana taati rifeensi keenii ajaa'ami qaama dhiqattee faa baataami you have to urgeessi habiibtii nu qaanyeessin. Dhugaa. Nu qaanyeessin, nu qaanyeessin. Haati kanallee haati. Rigi ilkee kanallee qaccaalatti. Inta wayii sirra barbaade jennaan jaarsi kan kee kara deemu hin jiru. Kara deemu hin jiru. I'm serious. Jaarsa kiyya jettee itti maramtee. Huccuullee huccuullee guyya guyya jijjiiruu Jijjiiri. qabdi. Jijjiiruu huccuullee ofirraa. Guyya guyya Teefii jijjiiruu baadii qabdi kopha huccuullee. No matter how much Keessaafuu you love your keessaafuu husband. paantii keessaafuu paantii Keessaafuu faa paantii. paantii faa guyya Allah. takka takka jijjiiruu qabdi. Guyya takka takkatti. Baatii jijjiirti torbaaniffa jijjiirti paantiiti. Nu qaanyeessin. Guyya takka guyya takka uffattee darbuudha. Saa duraaf saa booda jijjiiruu qabdi. Nu qaanyeessina. Wallahi dhalaa nu qaanyeessina. Wallahi nu qaanyeessina. Koroodhaa dhiirti namni dhimmi kun kan jala deemee dhageeffachuu jiru. Qonnee nuti dhiirti kan as as keessa jiru dhiiruma jiru nu qaanyeessina intal. Jaarsi kan kee saayina tokko saayina si dhungachuu si maramuu tokko dhagarre. Hee karaa sagaraa ce'ee addeeti sagaraan sin qabini. Ce'ee karaa sagaraa dhaqii dhugadhuu dhiqadhuu bareedi shittoo kan kee fitti itti biitee san irraa irra ta'e ilkee kan kee kana rigi. Jaarsi taatuusi takkii sagaraa sagaruma san ga'eesiiti ilkee tana rigi abbaleessa kee afaan ajaa'an nan dhungattu. Abadan abaan afaan ajaa'an nan dhungattu. Bobaa kan kee ka dalagaa irraa gabbaatee hafna godhu saniin natti hin dhiyaattu. Because waan inni fiti hin feene namni biraatiin illee hin fedhu jechuudha. Hygiene is very important. The other thing is ta biraa takka ta jirtu jira. Maaliif dhiirri kuni dhiirri kuni maaliif dhiirri kuni oo jaarsi kiyya naa jira fuu hin danda'u jette ni beekta. Ajaan ajaan feelingii nama cufsiisti. Ni beektan akka akkas taate. Liki. Akkasuma yaa. Nama Ajaan kana amma nama kana bar osuman fuunee feelingii amma dhiirti tun osuman fuun ajaan tuni ajaan tuni sorry ajaan tuni ajaan tuni hagam fete yoo kaafattee yoo ati xiqqishoo ajoolti Dhukkuba. dhiirti gad deebiti. dhukkuba dhukkuba. Gad deebiti dhiiraa gad deebi'a wallahi fedhinnaan dhiiraa gad deebiti. Hajaan tun. San dhuguma san I'm san dhuguma serious. nama kana osuma fuuneewu girlfriend irrattu ni laalta. Ogguu jechuun ni ogguu ogguma dhungattu kana girlfriend kanatu test goota waa hundaa'u. Numa laalta firra. Waa hedduu takka irraa barta waa hedduu takka qaama sii kana irraa si dhodhofa. Yookaan ni bareeddi yookaan waan biraa foolii biraa.